بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleewwan tiyya، obboleeysa gaari، fayyaa akkami jirta? Biyyaa biyyoon nagahami? Wallaahi baga jiraatteeti. Dhaamsa xiqqoo takkaan isiniif dha. Yeroo ammaa tanaa keessatti hayyuu jechuun maal jechuu akka ta'e ni beeytu? Nama jechuun hoo maali? Nama jechuu fi namummaa tokkoo mi hiikni isaa? Nama jechuun nama namummaa immoo kaysa? Nama jechuun qofti nama naman godhu. Nama ni je'aniin daa'ima xiqqallee isa harmahu. Duuba nama jechuun maal jechuudha yoo jenne, nama jechuu. Namummaa jechuun garuudhaa kaysa jechuu. Hayyuu jechuu fi hayyummaa jechuun hoo? Hayyuu jechuun sii nama gartee bakkuma hundatti baratee, biyya gara garaa, Eeshiyaa, Afrikaa, ammallee immoo Awustiraaliyaa, Awurooppaadhaa fi biyyoota biroo Ameerikaa keessatti baratee, digriidhaa fi diipiloomaa fi maalii fi maal jedhan san hunda gahe kanaan hayyuudha jenna. Eeyyee, ni jennaan. Dhugaa isaati, kaanii baratee hayyuudha. Ummataatu of dura buusee, "Hayyuu kennaati, nu dubbadhu, situ nurra dubbata, situ dubbii beekaa, nu dubbadhu," jedhan jechuudha. Duuba hayyummaan tana moo ta birootu jira hoo? Hayyuudha dhugaa kunillee. Haa ta'uuti, hayyummaan akka Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam jedhanitti kanaa miti. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. رسول ربي عليه الصلاة والسلام كان جد. Qaruutee namaa jechuun, beekaa namaa jechuun, hayyuu namaa jechuun, nama lubbuu isaa tana tiifatee qabatee waan du'a boodaaf isa fayyadu dalagate jira. Waan Rabbiin itti ajaje dalagee, waan Rabbiin irraa dhoorge irraa dhoorgamee jechuudha. Duuba hayyuun namaa nama Rabbiif bulee, Rabbiif of bulchee, ammallee waan Rabbiin irraa dhoorge irraa dhoorgamee, waan Rabbiin itti ajaje immoo hojjete jechuudha. Gowwaa namaa, qaruutee namaa kan tahin jechuun, wallaalaa namaa jechuun, nama lubbuu ofii tana jala deemee, lubbuu fi hudduu waan abbaan godhe taatii jetti Oromoon. Duuba waan lubbuu fi hudduun itti ajaje hundaa dalagee, Rabbiin kuni gafuurur rahiimi, jaannata naa kenna jedhee Rabbu marti of gate jechuudha. Duuba Rabbiin akkasitti gafuurur rahiim ta'uun dhugaadha. Rabbiillee waan ati dalayde irratti Rabbiin siif rahmata godhuun malte. Maal jedha hayyuun keenya hedduun? "Ani gaafa warri keenya taabota haraqee dhugee caffarullee wajjin dhaqee caffaraa," jedhe. "Gaafa warri keenya garanalleedhaa iidaa fi ayyaanaa fi jum'aadhaa fi maal dhaqee wajji salaataati," jedhe. "Ana amantii matiyyaayyuu hin beekanii. Ana amantii matiyyaayyuu waanii kiyya nan beekan," jedhe. Maaliif jennaan, bakka mara fakkaatare. Hayyuun waan adda bahee beekamuun qabaa, hayyuu adda bahanii beekan. Hayyummaan isaa maal yoo waan isaa namni hin beekne? Hayyummaan isaa maal yoo inni amantiin isaa tamii adda hin beekne? Hayyummaan isaa maal maalummaa isaa yoo kan beekne tahe jechuudha. Duuba Rabbiin waan kanarraa isin haa tiisu. Nama hedduutu jira ka gaafa garasii dhaqullee garana fakkaatee, garasillee garas fakkaatee, walumatti laaqamee waan isaa wallaalamu hedduu jira. Kanaaf Rabbiin nama waan isaa wallaalamu isin hin taasisinii. Hayyummaa jechuun nama Rabbiif bulee, waan Rabbii ta'e dalagee, waan Rabbi irraa dhorge irraa dhorkame. Rabbiin isin haa tiisu, Rabbiin isin haa tiisu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu.